Daabii, mee uummata keetiif bu'aa akkamii buusuu yaaddame? Gumaacha akkamii gumaachuuf yaadde? Nan duula biyya kooti. Nan duulaa? Maal taate, abidda deemtaayi? Abidda. Abiddi mana kana caale jira. Ati mana baqattee deemaa jirta kaa. Mee garuu akka ati deemtuuf maaltu si kakaasee? Hunduma shashawwadaa shashawwadaa jiraachuurraa achi lafa dhiiraa deemee laphee dhiibee jiraachuu kana hawwi. Laphee dhiibee jiraachuu naa wayyaa? Mee garuu eessatti duuluufi? Maaltu godatti duula? Godatti hin duulu. Maaliif hin duultuu godatti? Godatti duullaan deebiin hin jiru. Gubbaattoo. Gubbaatti duuleen ilaalee deebi'e. Rabbi si wajjin haa ta'u kaa. Biyya seerri hin jirre jirraa. Indee, daabii miti kun. Daabii. Narra deeman hoo kana narra deeman. Haali. Obboleessa qabanii isaan. Maanni maal taate? Natti ejjete, laphee tiree ejjete, wayyoo wayyoo wayyoo. Ayii, qoba dhiibdee jiraachaa jirta kaa. Garuu akkamittiin qabamtee, daabii? Lolatti galle. Lolatti gallee dhukaasuuf anaa qopheeffatu intala bareedduu tokko arge. Tole. Na ilaalte. Gaafa isheen na ilaaltutu ishee ilaalu tokko. Morma koo na qabee asittan of argin narra deeman. Qawwee dhukaasee beektaa reemmatti? Eessatti argine? Kaleessa nutti kennanii qawwee tokko sumni ana afuuffee tokko seen beekon. Ilaali kaa dhiira. Ay!